Obboleessi Muktaarii dhugaa rabbii namni akka kiyyatti har'a eegaa ooltan jirtu shima akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jira maal jedhe beektani wal malee hin qabnu jedhee loluu dhiisee dhugaa rabbii baay'ee takka garaana nyaate viidiyoo isaa hagadhumatti dhaggeeffadhe har'a garuu obboleessa keenya ka hangafaa kuni waa hedduu nuu ta'e jedhee taneen dhiisee Muktaariin garuu har'a obboleessa kiyya arginni hiitisi anillee hin dhiisu jedhee seenaa kanatti ta'e viidiyicha keessatti maal beektani wal malee hin qabnu jedhe wal malee hin qabnu bakka inni jedhe kanatti baay'ee takkanaa wanti jedhe dhugaa dubbachuu fi sababa caaltuun qabeenya kana wanti goote obboleessa Muktaarii ka dararamaa jiru kuni garuu ana akka yaada kiyyaatti caaltuu osoo miliquu baatte amma inni caaltuun silkii cufatteetu erga horii fudhattee silkii cufattee calliste jechuun caaltuun illee karaa seeraan itti uftee bakka maali isin ikkoo nama meeqa nama hamma kana taatanii obbolaan Muktaarillee Muktaaritti duuluu jiranii caaltuu maatii bakka maal nama tokkitee dadhabdan immoo isin dhugaa rabbii maal jechuudha. Naa yeroo inni obboleessa isaatti akkanatti milishaa fidee dabaddabsiisee waan hundumaa godhu baay'ee takka unuuniyyuu asitti nu aarsee isiniin immoo akkam haa gochitti dhugaa rabbii isiniin immoo indee kana qabdanii matumuu dadhabdanii qabdaniituma cafaquu dadhabdanii immoo dhugaa rabbii qabdanii mareebuu dadhabdanii isin nammeeqa indee Muktaar waan maal ta'eef akkanatti qabsiise isin hiisisa amma Muktaar maal jedhee namni tokko yoo jira garagaltee dubbatte inni ishee hiisisaa jira nama takka yoo dubbatte amma obboleessi isaa kun viidiyoo waraabee maal jedhe kaleessa inni hiisisaa maaliin godhaa sanan godha isallee itti dabala bara caaltuulee tasbaate dubbatte itti dabala maaliifi tooftaan okko bara kanatti sammuu yoo qabaatte malee akkanuma yoo odeessite waan si godhuun qabu Muktaar sammuutiin isaan caalee jira amma dhugaa rabbii osoo ani isaati as ba'anii dubbachuu dhiisanii caallisaniituma Muktaaruma kana yookaan qabaa qaxaqqaxa lafa kaa'a yookaan immoo qabaa hiisisaa obboleessa isaa baasaa maaliifi nama ijoollee ofii guddifachaa jiru nama jireenya ofiirra jiru qabee hiisisuu jechuun sheem dhugaa rabbii keessaafuu obboleessa isaa ka waan hundaa waliin ta'e ani qo'i maatu na beektanii wanti faashinii ta'e biyya keenya keessatti yoo butiis ta'e yoo karaa nagaas ta'e haga gaafa fuudhanii birrii bute Muktaar kun caaltuma kanaaf jedhee yemenii bahee galee bara. Dhugaa rabbii namoonni yaadatta yoo jiraatan yeroo kaamila isa didde sana ani durba biyyaa jaaladhu qabaa ka jaaladhe qabaa galee fuudhaa injira viidiyoonsa yuutuubii Muktaar jalatti gaddeemtan argachuu dandeessu. Isheef jedhee galaanarra bahee galee bara. Akka nuti amma akkasa waan beeknetti cal jalaa jennu kana Muktaar jala hin beekna waa hundaa dhugaa rabbii caaltuuf jedhee galaana kutee osoo bishaan sun isa nyaate osoo rakkoon tokko isa mudate osoo naachi tokko isa nyaate caaltuuf jedhee lubbuu isa gurguree Itoophiyaa nama gadheedha bara Muktaar. Har'a garuu caaltuuf mucaa tokkitee deenya irrimmaa bala'u jedhee agentala orroballaa tokko irratti fide dhugaa rabbii dee akkamittiin isin immoo inni niyyuu kana hunda dagate isin immoo akkamitti inumaallee reebuu dadhabdani waan fi dadhabdan reebuu dadhabdan dhugaa rabbii yoo reebuu dadhabdan seera itti fida inni seera isin itti fida inni isin hin kabajne dhugaa rabbii utoollee inni isin kabajee waan hundumaa obboleessa isaa kabajee okay obboleessa kiyya waan ta'eef hin kabajee waan akkas ta'e hin kabajee jechuu danda'a. Amma garuu nuti wallolla jedheetaniin isaa ture nuti wallolla jedhee kuni kabajaa umuyyuu beeku dhugaa rabbii qabaa qaxaqqaxa lafa kaa'a kana dhugaa rabbii ani ko yeroo viidiyoo obboleessa Muktaar har'a dhaggeeffannanii kaleessa kalma Muktaarii fi kacaaltuu dhaggeeffadhe dhugaa rabbii unkaan osoo Muktaar hidhamee maal sitti fakkaate an dhugaa rabbii Muktaar kan yeroo baay'ee akka harka irra qabu akka ani isa hin eegin illee beektu bareechitanii garuu waan tokko bakka gaafa humna keetii olte si dabbara dhugaa rabbii akka malee si dabbara sheem bakka si dabbara maaliif nama ijoollee ofii guddifachuu jiru miskiina dhugaa rabbii hinumaayyuu qo'e ani wanti na ibe tokko jira beektanii amma Muktaarii gurbaa kan itti fichisiifate milishaadha jedhee itti fichisiifate. Akkaataan itti darbate agartanii gurbaan kun garuu waan humti na gaddisiisa kan maa darbata qo'e dhiira akka keetiin maa darbatta yoo har'a aangoo argatte illee aangoon kee sirraa bu'uu danda'a dhugaa rabbii amma har'a inni aangoon qaba jedhee nama qabu nama hidhuu danda'a jedheetu kana milishaa jedhee nama no garuu inni milishaadha jedhee itti fide kuni dhugaa rabbii
ma akkatti darbachuun akka nama miskiina wayii tokkootiitti akka nama rakkataa wayii tokkootiitti darbatee hattuu kee marga eechifatta kee akkana godhatta leeba maalee jecha darbatee sokke dhugaa rabbii kan namittitti kana qabanii tumaniyyuu kana dhugaa rabbii keessaafuu warreen uffata akkanaa uffattanii aangoo qabaatanii akkatti nama darbitan rabbiin sinaa darbu dhugaa rabbii. Obboleessi Muktaar kun badii mala qaba. Caaltuun horii fudhatte deemee kun jaartii ofii barbaaddachuu dadhabee asii obboleessa mana hidhaatti darara. Maa jenna gamma kana dhugaa rabbii. Obboleessi Muktaar kun immoo kan amma taa'ee viidiyoo yoo hojjetu maa viidiyoo jedha deemee hin qabsiisu. Maal akkasii uummanni akkasii kun jedhaa bara. Kuni ka obboleessa ofii akkas darare osoo caaltuun bira teessatti lubbuu ishee baasa jechuudha Muktaar kun. Dhugaa rabbii. Bagumaa caaltuun biraa deemte. Kuni silaa waan gudii gochuuf deema ture. Namni obboleessa ofii akkatti dararu hin siila jettee odeessita. Kun immoo as deebi'ee obboleessa kiyya waan ta'eef kabajaa isaaf jedheen walitti buuna jedheen jalaa miliqaa ture. Dura ookee jalaa miliqxee obbolaa walloluun hin ta'u jalaa miliquu hin toshite. Har'a garuu erginni obboleessa kee qabee hidhee maal eegidamma yoona? Maal fuuta? Muktaaruma kana qabdeen qaxaqachisiiftu? Maal inni eenyu Muktaar? Dhugaa rabbii? Mee viidiyoo isaanii irra deddeebi'aa ilaala. Garaa isin nyaata obboleessi sun dhugaa rabbii. Yeroo nu darbatu jechuu kana buusan dhugaa rabbii imimmaan qabachuu dadhabe. Nama hojjetatee ijoollee ofii guddifatu. Nama amaatee qotee bulaa. Kun hin qaanfatu. Obboleessa ofiitti akkanatti fidee siqaayii gasha dhugaa rabbii. Hindee hinumaayyuu namni taa'uyyuu hin qabu. Dhugaa rabbii. Obboleessa Muktaar bichaa miti namumti biraaniyyuu dhiisuu hin qabu kana. Qabee qaxaqqatu qaba dhugaa rabbii. Qaba hissa. Yoo akkanachi obboleessa ofii baasu yoo akkanachi immoo itti darbee hidhamu qaba. Maal akkam nama aarsa viidiyoo ilaale. Kun immoo aangoon qaba itti darbatti. Hin darbattee egaa aangoo qabdi. Dhugaa rabbii maali kuni? Dhugaa rabbii halagaan si darbatellee si reebellee si ajjeesellee ati yoo obboleessa keetti fidde waan ta'eef irraa hin qaanfatu. Garuu nama miskiina qotee bulaa akkanatti as darbatte achi darbatte Muktaar kunillee obboleessa ofii ijoollee ofii guddifachuu jiru. Akkas gochuu qabu ture. Caaltuma sana barbaade lafa jala baasuu qaba. Bakka. Lafa jala maan taane ishuma baafachuu qaba. Kuni garuu ishee barbaaduu dhiisee asii obboleessa miskiina feetu nyaate feetu nyaanne dhugaa rabbii. Mar'immaan isaa hidhatee hojii isaa hojjetachaa jiru uftee daddarbatte quuftuun. Quuftuun hojii hin qabne waan dalaatteen dhugaa rabbii. Hojii hin qabdu bar. Kan amma aangoon qabajee gurbaan kun kan ufee akkanatti qabee egaa aangoo qaba hin qabee egaa. Nama qabaa egaa. Nama ajaa'ibaa akkam dhugaa rabbii. Ani koon nama qotee bulaa kana keessi kiyya hin danda'u. Muktaar ati immoo hin argatta hojii kee dhugaa rabbii hin argatta Muktaar.